bosanas faun jedama hojeta misoma godina bale baha ana gindir ganda harawa fur mutanno kununsa sawan anane akkan udabar sanif ke awal shayasan akata kununsa sawan anane itin hada manati fi abba warra walintani tindalagan dawachu de majran hordofa kam jir to naga ultane won naga odagan anaru naga mutanno nu dabar so ndurat maka ke sannutima ayem anko awal shi yasan jirama godina bare ba ana gin ganda harawa furira giya adde mardiya ali jedam ada warra obo awal shi yasan aye bellama nusa sawan anani hirati kamnu walin kamnu fandu fe tikopo tani jirtu aye bonasan sirida kopoine sega jirra kuno anaharufu sinjira kopoine sega jirra kuno akumati jette kununsa sawan anani malif simbar bajis anani kunu suwani barbajisef toko fayuma sati badira lui deme wanta ribeta da fudura asatiyo kunu fame omishtuman anan kenna ni dabal omishma aran kena wetada bare bore hawasni aran kanu rafurtan fayramo tani qur'ana qulqulu wan gatani kana barbachitu sawun kana situ nunsu sa rin yero de mani qulqullinna akkan kamne umbeina amma mo karu yue gasiti de bang qulqullinna ga argatan urin kenan de nulle anan yero ga bayati gurguratan qulqullinna sirrete kala sawan kena erga siti hine faida ana nisani dura litra takka el madda masle gara litra lamat el macha jirara kunun sa sawan ana litra de mal nya kisa mal to simbar ba kisa aye baye gare gafi gare da kunun sa sawan ani boni barba kisu toko gadisa ini lamata mo fagullo yokan furusha yirama so gidda galaba yokan rako yirama nanno hon tirako rako yirama debalata ani sa kuman ni yede so gidda bishan gaddisa gero san kesuturan garaduti ni bafna wonni sinkaftan gari dan dabalatan wontonni kununsa sawoni ti barbajisan akuma sinjettan gaddisa yero adun isan barbajisu ti do aduti fi qulqullina iddo isan bulani fi iddo san olan addabasun barbajisada kanati dabaan sudan qulqullina isani kara itin enu nyata isani barbajisurat nyanni kannen akka nanno kenya te nanno afrika te radofan akka mola asasi hafte warsha bira tibo fi kan kana fakkatan irati dabaludan bua annani dabalun yokan mo omisha fi omistumma annani dabalun faida gudda kamani akka sumas fayina lowan yokan mo sawan annani kenya te baaye barbaaki sada akka ta nyata sawan annani kana fitti koppe tanuta garsi sudandechu aye bondasan agama tumbin kana achi saira amma fa wanbar bachi su kopesene garti su dandena bisha sa fitme mifta me jamara na esi Tiburasi kanuma kumbisani kuno kuni sogidda sogidda sirriti tibulbulu sirriti wali bulbulu kamna yero kan fagullo fayyadamna amma karu fagullo nuradumte amma fi hasara fayyadama jira akuma argitan kanak sirriti wali ngenne Gata batayir. Katan sarawani do ne goda. Galaba yogan rago irama sitti. Kana itu bishan ti baifne. Akka siriti jiru ti yechu. Akka torin do ne la. Kana gore. Kana gone. Siriti bata banne la fifne yechu. Akka nyata mu. Kana gone. Galaba akka ti jifne yechu. Siriti akka jiru ti bishan ti baifne. Kana akka kana galaba ti dawalle. Baik, Nek. Akan, ini aja. Sekarang kena minum, Nek.
Iddo tokko di qonnaan bulaa qofatu loon aannanii yookaan saawwan aannanii kanaaf nyaata qopheessaa. Isin yeroo hunda akkanutti waliin dhalaydu moo? Wandisan akkasuma nyaata kanas yeroo taa walumaan kenninaafi gizeen hin jirre mala faanni deemu anumatu kennaaf. Ayyee wandisan akkuma isheen si ibsite san yeroo an jirres isin hin kennitiifi yeroo isin jirres anis hin kennaaf jechuudha. Kanaafu yeroo baay'ee jechuudha hojjumaa mari'annee dalana jechuudha. Maaliif yeroo faakulloon nu ilaalumullee hojjumaa mari'annee yookaan isin hin bitti magaalaa deemte jiru yookaan anis hin bita. Kanuma gooneefi marii hin dalane jechuudha. Wanni nama tokkoon dalaganiifi namni wanni marii hin dalagan tokko waan hin taaneef yeroo hunda yeroo baay'ee jechuudha wal mari'annee dalane waan kanaan wal mari'annee wal mari'aan goona jechuudha kanuma. Akkamitti kennituuf nyaata qopheessitan kana saawwan aannanii kanaaf? Ayyee akkitti kennuufi guyyaatti yeroo sadii kennaafi amma kaganamaa kana osoo nyaachisaa jirru qopheessaa jirru nutti dhufte kana kun egaa qopheessinee booda. Akkanumatti kenninaaf jechuudha. Hayyee bifuma kanaan sa'aatii isin kennaa gargara isin kennaa bifuma kanaan qopheessanaaf jechuudha. Hayyee gaariidha. Qophiin keessan qulqullina isaanii akkamitti? Qulqullina isaanii akka ta'eenu yeroodhaan faltiillee jalaa ni kaasa. Bakka isaan bulanirraa bakka annitti ni jijjiirra. Bakka isaan waa nyaatanitti qulqullina isaanii kanaanii. Qaataan qulqullina isaanii ittiin eegan baay'ee gaariidha. Kan baay'ee qonnaan bulaa biraa barsiisudha. Fayyummaa isaanii hoo haala kamiin eega? Tokko talaallii isaanii yeroodhaan kennaaf jechuudha. Inni lammata jijjiirama yoo saawwan kanarratti argina jechuudha. Ogeessa beeyladda fayyaa yaamne. Itti baatanii kennaaf jechuudha. Boowwal jedhanitti saawwan kiyyaa yeroo elmadhus haala qaama isaanii ni ilaala. Yoo haala badaa qaama isaanii irratti arge isaanis ni mari'adha. Akkasumas eegas ogeessa yaalaa itti yaamu yoo isaan rakkoo irratti arge. Hayyee haalli isin kunuunsa saawwan aannaniitti irratti nuuf kennitan baay'ee gaariidha. Haala qulqullina isaaniiti irratti fayyummaa isaaniiti irratti fi haala ittiin nyaata isaaniif qopheessitan irratti baay'ee waan qonnaan buloota ganda keenya yookaan immoo qonnaan bultoota jiran barsiisudha. Qonnaan bulaa biraatiif ergaa dabarsuu barbaadan yoo jiraate dabarsuu dandeessu. Akkuma isinittan muuxannoon qonnaan bulaa ganda keenyaatiif kennu horii raasaa gadhiisanii qeelchuurraa asumatti hidhanii bakka gaaddisaa yookaan bakka gaaddisaa bakka isaan bulanirraa gara. Bakka isaan oolanitti jijjiiranii haaluma nu goone kanaan osoo wal mari'atanii godhani. Akkuma inni jedhe sani hojiin kun abbaa manaatiif isa bichaa hin laalchisu. Isaanis akka kiyya kanatti waliin dhaabbatanii tajaajila kana tajaajilanii bu'aa gaarii akka argatan isaaniif ibsa. Bu'aa saawwan aannanii kanarraa argamu akkamitti itti fayyadamaa jiru? Faayidaan aannan isaanirraa argadhu daa'imman kiyya baafachuuf anis ittiin fayyadamuuf gabaaf itti fayyadamuuf kan. Akkuma isin jettan aannan saawwan kanarraa argannu bu'aa baay'ee qaba jechuudha. Tokkoffaa daa'imman keenya ittiin fayyadamanii lammaffaa haadholiin ulfaa itti fayyadaman jechuudha. Kanaaf aannan dhiyeessii gabaa irratti illee wanta dhiyeessan jechuudha bu'aa gaarii qaba. Kanaaf jireenya keenyas nu jijjiirachuu yoo gurguree kanuma. Saawwan kanarraa argattan bifa kamiin itti fayyadamu? Aannan isaanirraa argadhu bifa ittiin fayyadamu. Raafachuufis itittuu dhuguuf kanuma daa'ima kiyya baafachuuf kanuma. Hayyee dabalataan aannan kun waan baay'eef nu fayyada. Inni dura tokkoffaan daa'imman keenya itti yeroo dhugan jechuudha. Fayyummaan qaama isaanii. Baay'ee qulqullina qaba. Aannan kana jajjabina uuma jechuudha ijoolleedhaaf. Fayyummaa qaamaa waan uumuuf haala gaariin dadhabina tokko malee mana nuusaa dhaqanii baratanii nuu deebi'anii jechuudha kanuma. Jettanitti bu'aan aannanii irraa argamu waa hedduudha. Sanneen keessaa daa'ima keessaniif obaasudha. Lammaffaa nyaata daa'immanii godhamu irratti aannan itti gochuudhaan dhadhaa itti gochuudhaan nyaanni daa'imman nyaatu akka pirootinii jabina lafeetiif. Fi kan kana fakkaatan akka waan isaan fayyaduuf kana itti fayyadamu keessaniif baay'ee galatoomaa jecha
Balatan yero daiman kesan anam fayedaman lalu dandenya. Iya ni lalu ni dandetan. Senar kita kena, kulkulin na daiman kena ya gufi anan demfu kaba, kasih tiru kabdi gradisi dike kulkulese lah kaya am anan itu nak ajar. Kanati anan dan fifne dai makin kuma kanan kinina divi anan kati dafine harum kanan ala sene kitin kanan kinna fechu mati ke sanitin nyata stae anan kin kinna fejirtan kan ma konnan bulan birotis irra barumsa fudate hala kanan akata itin matio fi tin tayajil wal gargarani abba warra qofason entayin hati warratis abba warratis walintani nyata sani kenna kan barumsa fi mutanno gari no gartiftani galato mutanno fi barumsa kununsa sawana nayi giratnu kennetani baye galato ma wudi dirata bawante dagan mutura ayi hiya darosani. Thank you.